kalbe lani እንደማትሆነኝ ተረድቶታል ቀልቤ ሆነን ጽንፍ ለጽንፍ በአካል ተራርቆ ተወልዶም የኔ እንኳን ሆኖ ቢረጋገጥ እንኳን ከዩ ጋር የመቀጠል ግዴታ ነው የለብኝ። የኔና ሀይሚ አብረን እንድንሆን የምሬን ነው። እኔ እያንዳንዱ ነገር አሰልች ወሬ እያወራች እኔን ልቤን እያቆሰለች እንዴ ምን ማለት ነው? እኔም እኮ እወድሃለሁ አይደል? እንዲሰማኛል እኮ እና አስሬ እየመጣች እንደዚህ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أشما حركفوني أكم جرتني فيا كيسني هنديناتشو السلام ناتشو اللي بتسويت يالن إنجدي نداياتشونا بروكي ندالي سمتاتشوال لجو بيهونم يعني بيهونم هايمي يعني اندات اللي بلوال هايمي دمو أيهونم بلالج بطعم كبارنا نداياتشو ሃይሜን እንዳለችው ልጅቱ ሁልጊዜ መጣ ልትጨቀጨቅ ልጅቱ ጭቅጭቅ ነው ሁልጊዜ መጣችና እኔን እንደዚህ አደርጊ ይሄ የኔ ነው እሱ የኔ ነው ያንቺ አይሆንም ብላ ሁልጊዜ ነው ልቤ የደማችኝ ስለዚህ አልፈልግም ብላለች። በጣም ከባድ ነው። እውነቴ ነው የምላችሁ እኔ ኦዲየንሶች እነሱን አንድ ላይ ሲሆኑ የምትቀጠሉ ሰዎች እነሱ አንድ ሆኖ የሚፈልጉ ብዙ ኦዲየንስ አላችሁ በአንተባተባቸውም ስለዚህ ይሄ አንተን ይመለከታል። እውነቴ ነው የምላችሁ እንደ በፊቱ እናንተ አትለዩ ብላችሁ እነሱን አንድ ላይ እንደሆኑ አበረታቱ። እውነቴ ነው የምላችሁ አይለዩም መቼም አይለዩም። ብሩክ እንዳለ ሰምታችሁ ልጁ ያንተ ነው ሲሉም በኋላ ቀኑ ደርሶ ሳወቅ እኔ ልጁን እንከባከባለሁ እንጂ እሷ ጋር መሆን አልፈልግም ማይወዲ ሴት ጋር እንዴት ህይወት ይቀጥላል ብሏል። እውነት ነው ብሩክ ነው ይሄ ነው እኔ የሚልክ አንድ ሰው ካልወደደ ሴት እንዴት ህይወቱን ይመራል? እንዴት ይሆናል? እኔ እንጃ። አንዳንድ ጊዜ በጣም ከባድ ነው ሁሉም ነገር። ሃይሜ ደግሞ ይሄን አይቀበልም ብላለች። ችግር ነው ማላቸው ላይ አሁኑ አያችሁ። እሷም ቡርኬም እየለቀሳል እሷም እየለቀሰች ነው። እውነቴ ነው የምላችሁ ከባድ ነው። ቡርኬ ግን እዛ ጋር እንጃ በዛ ጊዜ ሃይሜ ጋር ስጣሉ ስለሆነ በንዴት ነው መሰለኝ በንዴት እንደዚህ እኔ እንጃ። አላህ ነው የማያውቅ ሁሉም ነገር የኛ አይደለም። ግን እናንተ አትለያዩ። ይሄ መስማት ወዴት አልፈልግም እናንተ መለያየት። እውነቴ ነው የምላችሁ ደግሞ አትለያዩ። እውነቴ ነው የምላችሁ አብራችሁ አንድ ላይ ሆናችሁ ትጋፈጣችሁ ብለን እናስባለን እንጂ መለያየታችሁን እኔ እንጃ እኔ መስማት አልፈልግም። ሃይሜ አንቺ ትረዲን ሃይሜ ወንድ ልጅ ነው ሳሰታል እሱ አንቺ ደግሞ ትረድ ምንም ችግር የለም። ወንድ እኮ ካፈቀረ አንቺን ብቻ ነው የሚወድሽ እኔ አንቺ ነው የሚፈልግ ብሎ በቃ እንደዚህ ሲሆን ምን ይሰማሻል? አንቺ እሱን ትወዳለሽ እሱም አንቺን ትወዳል። እናንተ ተለያይታችሁ ምን እንዴ? እኔ እንጃ ከባድ ነው። እውነቴ ነው የምላችሁ አኩማ አርጊተኒ ጋር መተናል ሀረሌ ሃይሜ ቡርኬን ፈኒ ጅሩ ሙጫን ካንኬት ዮናን ጀዳንሌ አዳን ነራ ሂምባይኒ አኒ ሙጫን ካንኬት ዮ ጀዳምሌ ጋፋ አላቴሜ ሙጫን ማን በርባችሱ ሙጫ ፊንጎዳ ማለ ነማ ዱርቲ ዱርና ኢስቴነ ብራ ደምቴ ወጅኒን ዴቢዬ ጅሬኛ ኮ ቀጠሉ ሂንደንደው ከኒኒ ጀዴ ጀቹዳ አስረቲ ሞ ሃይሜኒ እኔ አይቀበልም ብላለች። እንፍረዱ ጀቴት እኔ በአተውን በርባዱ ከነረቲ ጀቴ ጅርቲ ነሽክም አይሆንም ብላለች። ከናፊዩ አኩማ አርጊተኒ ጋ ጀሪ ለማኑ ኒቦው ቡርኬኒ ሲምቦዋ ኢሸኒ ሲምቦሲ ይጀቹ ገረ ለማኒቱ ዩቦ ይቻላ
nam tokko haimee dhugaa rabbii burukeen radda'ii intasaasata namni intasaasanni hin jiru yoo tasaasatee jiraates immoo gizee sana keessatti aarii cimaa keessa galee si wajjii walitti bu'ee atillee waan hin taane agarsiiste jennaan isaatii sanatti ugaasatti fakkaate akka dubartii miti dhiirri kanaafiyyuu addaan sirraa bahaa hin jedhin haimee dhugaa bira dhaabatte isaatii kanatti guyyaan kun hin darbiti jechuus si barbaachisa malee addaan baanaa ani hin barbaadu jechuus itti dhaga'amu dhugaa rabbii gizee gammachuus gizee gaddaas kana caalu kanaan dura darbitanii as geessanii jirtu amma immoo kabbaadii kan ta'e ishee miila naati waan hunda dabartanii kaatanii kabbaadittii kan ammoo sammaa yoo bira dhaabattee ate jajjabeessite guyyaan kun inuma darbaa jechuudha ganaa otoo iddeen gahiin ammallee kan keeti yootee dhugaa natti himi addaan hambaa jechuu hin qabdu haimee ganaa walii barii hin ariifatini gara addaan diigamuu kanatti hin fiigirati gizee hunda addaan baana hin jedhin yeroo hunda dhugaa rabbii jecha ishee keessatti addaan baana jechaa jirti jechuudha addaan baana yeroo hundayyuu yoo wal lolanis addaan baana jetti yeroo hunda haimeen hin ariifatti obsan qabdu jechuudha amma kanaayyuu kan obsa isheef sobrii isheef godhee gaasheedha jechuudha gaasheen dhugaa rabbii gara intalaallee dhaabbatee gara haimeellee dhaabbatee jara lamaan jidduu dhaabbatee jira jechuudha kanaafiyyuu burukeen amma keessa keessatti sodaa qabaa jechuudha mucaan akkan isaa ta'e kan inni haasa'amaa jiru jechuudha kanaaf immoo yoo ta'es immoo mucaan kaba malee ani dubartiin jaallanne wajjin hin ta'uu jechaa jira haimeen immoo asitti immoo hin ta'uu siitii ilmoo qabu hin barbaadu jechaa jirti jara lamaan jidduutti egaa rakkina jira dhugaa rabbii barreessama tokko kaleessa gadhiiste haimeen nama gaddisiisa abbaa koo jettee makkataa kooti ati waan hundaa kooti ati abbaa koo bichaa otoo hin ta'in hiriyaa kootis gorsaadhas abbaadhas ati waan hundaa kooti otoo ati hin jirre silaa akkamiin ta'a lapheen koo na cabe akka lapheen kee cabes nan beeka otoo ati hin jirre dhaabbeen deemu jette barreessama tokko gadhiiste barreessama sanarratti nama baay'eetu fuudhee walii gadarreechisaa ture waan baay'ee laphee nama cabsuudha gara nama nyaata abbaa jechuun argitanii akka isheen burukeerra addaan baatu hin barbaanne addaan hin baatu jecha koo keessaa hin baatu jedhaniiti as gaddadaa jiru jechuudha isheen immoo ani nama guddaadha kanaa booda ana murteeffataa jette abbaatiin jechuudha kanarratti gorsa gorsu yoo ansaa ta'e maal godhama samaayii kana qabama moo maaltu gad dhufa jechaa jiru waan namni guddaan takka namni guddaan rakkina namaa jidduu galu bareedaadha dhugaa rabbii silaa otoo gaasheen keessan gallee ta'e haimeen silaa yoona kana asiin jirtu jechuudha maaliif amma kanaayyuu abbaan keessa galee burukee wanja bullukeef bool'een fe'iyyuu haa ta'u burukeef waan barbaadeen ta'a kan isaan jedhanii jechuudha haimeerra burukee abbaan jechuudhaan jaallatanii kanaaf immoo isheen immoo abbaa isheef galata gashite kaleessa jechuudha ati naaf hiriyaa kootis abbaa michaa miti bakka abbaas bakka hiriyaatis jettee jechuudha barreessitee gadhiiste abbaa isheef jechuudha kaleessa namni baay'een boo'ee jechuudha achirratti kanaafiyyuu gizee tokko abbaan ofii haadha ofiitis akka obboleessaatis akka hundaatis akka abbaati gizee tokkotti dhugaa rabbii gizeen amman akkas ilaale gaasheetiin dhugaa waan baay'ee gorsanii baqa viidiyoo baay'ee waan baay'ee baqa yoo isheen iyyattu hin ta'u jedhu asiirraan jechuudha kanaafiyyuu takka burukeefillee xuruudha bakka isaan jidduu galanii murtoo garuu isheetu murteeffata gaasheen illee achirratti humnaan gochuu hin danda'u yoo isheen itti gammaddee malee haa ta'uyyuu isheen amma dandeetti isaanii isaan yaalaniiru kanaaf amma baay'atti burukeen mucaan kan isaa ta'e shakkii keessa galee jira ofii isaayyuu jechuudha egaa akkuma argitanii yoo mucaan kan koo ta'e illee na dhiiste narraa addaan hin bahin jedhee kadhataa jira jechuudha yoo dhugaa kan keetii beekte natti mi'ammaan qabiiti addaan baana jettee akkasiin boossi waan cimaadha dhugaa dubbachuu fi waan ulfaatudha nam tokko akka qallaalitti addaan bahu jechuun ነገረችኝ እያቆሰለችኝ እኔ ካንተ ጎን ሆናለሁ ብርኬ የትም ብንሄድ ደግሞ እንደማትፋታን አውቃለሁ ሀይሚሽ ምን ታመጫለሽ ምን ማምጣት አንችልም
ያለው መፍትሄ ነው። ብቻዬን ሆኜ ራሴን ላረጋጋ በቃ። ከዛስ እሺ ልጁ ተወለደና የብሩክ አይደለም ይባል እኔ ምን እረዳሻለሁ? ምንስ ብትይ እኔ እረዳሻለሁ። እንደእውነቱ ምን ማለት ነው? እኔ ያው ሁሉ ስቃይ ውስጥ ሆኜ ከጎን ያቱኝ። አሁን ስለሱ ባናወራ ጥሩ ነው። ለምንድን ነው ማናወራው? እኔ ጊዜ ይፈታዋል እኮ እስከዛ ከኔ ጎን ሁኝ እኮ ነው ያልኩሽ። ልጁ በተወልዶ እንኳን የብሩክ ነው ቢባል ሀይሚ ከአንቺ ጋር መለያየት አልፈልግም። ከዚህ በላይ አማርኛ ምንም ልነግርሽ አልችልም። አገሰኒ ጅርቶ ጋካ የቻ ጅሩ ሙጫን አለቴ ብሩክ ሄቶ ጀደኒዩን ስራ አዳን ሂምበው ከነራ አማርኛ ኦዴሳ ጅራ ጀቻ ጅራ ነመ ጃለተን አቡ ከባድ ዱጋ ረቢ ከባድ ያ አላህ ነመ ጃለተን ተኮ ዳቡን ጭማዳ ሼፍስ ኢሳፍስ ረክነ ተየር ዱጋ ረቢ isheen ቀላሊት ሰዲሱፍ ረክነዳ inni dhiisuuf rakkina ta'e jidduutti burukeen akka ishee jiniin taane himee jira. Dura ooma mucaanan keeti jedhaniyyuu himee jira jechuudha. Haimee siin immoo dhabuu hin danda'u jechaa jira. Haimee ati immoo rakkina kana keessatti hin gatiin. Rakkina kana keessatti gatuurra hansaa ta'uu baates ji'a 2 jedhaniiru amma sitti obsii gaafaxi dhugaa rabbii fuuldura dhaabbadhu wajjiniin. Rakkina keessatti waliin gatiina. Ishee dura waliin dabarsitan yaadadhaa dhugaa. ishee dura waliin dabarsitan ila ጊዜ rakkinni dhufu እኮ isa amma laalu miti isa dura waliin dabarsitan san yaadadha. Isa amma laalanii rakkina keessatti wal gatanii walirraa baqachuurra ishee durii waan waliin baastanii waan waliin bu'aa aarsaa kaffaltan ilaaltanii ishee laaltanii deemuu qabdu. Ishee laaltee deemuu qabda Haimiyye. Malee sitatii har'aa bichaa faana fiiguurra ton ta'in ishee durii waan dabarsitan rakkina tees gammachuu tees waliin tees ishee laaltee dhaabattee gaafatuu qabda ammasitti amma dhugaan baramutti dhugaa. Inni har'a gattee rakkina keessatti okkotoo akkas boo'u irra dattaanfattee hin deemin dhugaadha. Hin gaddita sitti dhaga'ama. Otoo ati hin beekiin akkas yoo jedhanii waan ati quban qabne tokko yoo waa dhageessu simiti isa biraayyuu dhukkubsa. Nama baay'ee dhukkubsa dhugaadha. Waan irraa hin yaadne tokkodha. Waan quban qabne tokko waan itti assaamne tokko akka ta'eefi kun beekamaadha. Namaa gala nutillee dubartiidha. Yoo dhageessu baadhee dhugaa cimtu ati akkuma jettee abbaa gaarii qabda mosossoo cimaa dhuguma keeti. Rabbiin umurii siif haa dheeressu abbaa keessa maatii keessa. Kanaafuu ol jettee amma kanaa bayyaannachuun keeyyuu akkasitti jabaatus dhugumadha. Garuu immoo kana keessatti waliin gatiina wal qabadhaati. Kana keessaa ba'a dhugaa rabbii dhuguma. Har'an jabaata garuu fatanaa darbitanitti hundumtu afaan namaallee jecha namaallee gocha namaallee hundumayyuu gadi yoo jettanii hinumarra darbitu jechuudha. Kana bichaa miti ganaa kana caalutu dhufa jechi nama ganaa kan ila haamilee keessan sii cabsutu dhufa kan haamilee keessan kanaa olitti kanaafu baraa fi muxuxxee gadi ani jala darbu maal jedhu ammaas ka Oromooti kuni gadi jedhanii ma bira darbu amma bakka guyyaan tokko ifatti sin baasutti akkasi homaa miti guyyaan kun hin darbiti afshira waliin gatiina rakkina keessatti ishee waliin dabarsitan yaadadhaa dhugaa rabbi simmararu Haimiyye miskiin simmararu gisee kakanaan illee boo gar tokkotti walii gala obsaati. Haala miira aariitiin miti miila intiniitiin miti taragaagga'i Haimiyye taragaagga'i dhugaa rabbi akkasii gaa kun akkuma argitanii dhugaa rabbi nama gaddisiisa. Bakka ishees yoo ilaalanii namarraa yaadne isheen dhugaa rabbi qallaalii miti hoggaa amma kanaa wajjiniin ture takka waan tokko hin beekne akka sama irraa waa gadi namatti bu'eeti kuni dhugaa rabbi. Kanaafiyyuu isheetti kabbaduu danda'ama hin ulfaatas dhuguma. Garuu immoo cinqitii kana keessatti wal buusuurra kana keessa otoo waliin darban bareeda ture. Waanuma dubbannu yoo wallaalle dhugaa rabbi nama gaddisiisa wallaahi baay'ee tokko maaliif yoo waa gadi sinitti jettu afaan namaallee sinitti baa'ata.
Hamilee si dha'uuf gizee uummanni fiigullee waan baay'eetu jira beektanii dhugaa rabbii. Namni hin tasaasata. Mee namni hin tasaasanne jira? Namni hin tasaasanne hin jiru. Rabbii tokkicharraa kan hafe dhugaa rabbii. Ilma namaa ta'een dogongorii hin hafe hin jiru. Dogongora isaa keessatti immoo waan hundatu itti tuulama. Dogongora kana keessatti gizee namni hamilee siin cabsuuf siin dha'uuf fiiguu baay'ee nama gaddisiisa jechuudha. Akkuma argitan egaa itti gaafa dubbiin kun dhufeeti burukeen dhugaa rabbii cimaadhayyuu jecha taaneen hamilee cabsuuf gizee asii wuxxifatan warri gara cicci godhu gar tokkoon jechuudha dhugaa rabbii. Goddeenya mataanii waliin nyaatanii waliin dhuganii waan inni gadhiisu viidiyoo guyyaa guyyaarra arginaa jira. Hamilee eeguu dadhabee jechuudha. Guyyaa guyyaatiin jechuudha. Hamilee sammuu hamilee eeguuf amma dhugaatti ta'u obsanii eeggatan bareedaadha. Viidiyoo dooraalaaf jedhatanii daqqantanii gizee as baatanii nurraa iyyitanii guyyaa guutuu kana nama gaddisiisa. Burukee bukkee hin jiru sila gooddanyaan amma qabdi kan dhugaafsa wajjiniin dhaabbattu. Dhugaafsa wajjiniin dhaabbattu dhugaasa jaallattu amma qabdi. Isheen kan asmasaa hulla.